Innaa maan deemirree maleed. Ispoonsaraan eegu jira. Baal ispoonsaraan deeman isaa. Hayi. Ispoonsara malee deeman himee naa himime. Hayi wanni inni hin deema jee si himee fana ispoonsara akka taatuuf himi. Alaarraa nama ta'a immoo achi nama Barbaannaati. ta'a. Haa ati ala jirtaami si kaa tokkoffaan haa ta'u eenyu dhufee ta'a ka biroo. Maal akkasitti nan gaafattu turee ispoonsara hagam naa mana jechee wanna jette ispoonsara ibsaa baale deemuun ispoonsara tayyuu naan jette rakkoon hin jiru bar. Bor deemuuf kunoo iftaan deemuuf naan jette malee ibsa. Akkas jedhe. Wallaahi laaziim laal deemuudhaaf wallaahi siin jaa sittin kijibu deemuudhaaf tikeeta arra boru muranna osoo hin ja'u haajaa wayii takka dhuftee jidduudhaan haajaan hin taane takka na qunnamtee gizee qunnamtuu bakka achumattiin tikeeta dhaabee haajaa san jala kute dalagaa biroo takkaan dhufee jechuudha. Saniifin deemuu adda dhaabe malee yaada keessaa ammallee ijoolleen silaa achi na daawwachiisan abbaalee na daawwachiisan dilaa ammaa yoom dhufta arraan dhufa boruun dhufaan jechu jiraan. Haalumaatu asii naan mijjaa'ini malee deemuuf immoo yaadanii hin qabu. Ijoolleen achi si daawwachiisan tam nammoo. Ijoollee achi na daawwachiisan takkaa jira. Ijoollee biyya Arabaa wajji turre takka ijoollee saahibboota kiyya hiriyoota qaba warra Baalee. Bakka paaspoortii si kennure. Ispoonsaraniin tahaa. Eh? Bakka paaspoortii si baasisure akkam maal jetta sila. Mattaaqiyaa moo paaspoortii? Paaspoortii ta'ee waan mattaawaqaan yoo mi'as baale mattaawaqaan nama galchuu jammarte. Dubboo paaspoortiin nama galchiti? Beeka. Bakka anaa baasii siizigaa siimi abbaan biyyaa. Haa amma warri baalee akkas hin beekne ni jira bakka kuulanii ja'amti itti himi nam takka takka yoo ta'e malee kaan na beekan si lallattu kuulanii micoo ja'amtu takka. Har'a rakkoon hin jiru kulanii teenna sii rakkannaa fiizaalleen dhoysisna wallaa rakkoon hin jiru. Amma dhoysisne dhugaa rabbii. Warroonni fiizaa dhoytan mee keessan na dubbisaa. Fiizaa baalee. Warra paaspoortii illee keessan na dubbisaa. Nama dhufaara. Intalli tun teenna. Qaalillee ittiin godhina. Ishi. Waanuma xiqqoo waan wadaajiitiin. Waan wadaajiitiin dhaafi. Waan wadaajaatiin. Wadaaja waan taateef. Gaafadheeni bar ijoollee maaliin jedhe ganda ibsaa faana geessitanii jennaaniin eeni beeynaa achumaan ol baanee bikki silaa daawwattu achiin dhiyoodhaa jaa walitti himeefitiin jira bikka kanaa bishaanii jira bikka naan jette sanuun ta'e himeefi ee achumaa bikki silaa ni daawwatte siin jenneen illee achumaa walitti dhiyoodhaa naan jaa ni beeynaa naan jaa. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi laazima kana naan jaa. Hariira faa deema akka Jawaar dhaqee dhufe. Achumaa bikkuma. Bikkeenyuun dhaqee? Bakkee Jawaar gaafa tokko dhaqee maal goommana itti nyaate hiriira. Eeyyuu riba bikka isaa hin baane. Bikka akkanatti amma bikka dheengadda raacheen faan dhaqan agartee viidiyoo isaanii tokko agartee jirta. Argee sun saallatee miira saallata deemanii gaara diimtuu deemanii gara suma. Gaara akkanatti bikka gaarri isaa akkana wal nama agarsiisne baratoo bikka qabbanaa bikka san hin baana. Bikka sanii fi bikka lagaa bikka bishaanii bikka wallee takka faa hundatti wal isan bikka saniin deemuu fedha miilaan hin deemuu fedha ammaas. Bakka Atichumaan usteree sii sirreessa rakkoon hin jiru. Paaspoortii. Dhiis natti waan Paaspoortiin waan viizaaf paaspoortii natti dhiis. Kanaaf Eegaa dura laal maal baasan ni beektaa? Dura mattaaqiyaa baasan. Waraqaa dhalootaa baasan. Eegas booda paaspoortii baasan. Akkanuma paaspoortiin waraqaa dhalootaa mattaaqiyaa malee hin bahu. Ibsaa. Waraqaa dhalootaan Dhageessee? qabdaa paaspoortiin qabda dhumatti rakkoon hin jiru kana bara akka wadaajatti siif hin dhasiin jedhanii maal gochuu isaa biraa oolu. Akka wadaajaatti immoo akka wadaajaatti immoo Akka firaatti ta firaati jennee dafnee siif. nuti akka naa godhu deemtan. Eeyyuu eeyyuu akka fira. Wadaaja jechuun akka Maali? Wadaaja jechuun Akka kaafiraatti. Wadaaja jennaan wadaaja nuti waan biraa beeknaa bar. Waan biraatti hin beekaa bara wadaaja. Bakka adiis gaafa gale ol hin deemna harkuchuu amma deemna galuu gaheera. Eh? Galuu gahe maal gochuu deemta? Ati galu deemtuu fi duba ati kophaa kee daawwannaa namni silaa 100 si jala hiriiree deema. Ani kophaa kiyya daawwadheetiin biyya laaluuf deema. Maaltu oli fida saniin? Ana maal gochuu namni na jala deema? Ibsaan dhufe warra Baalee jaanii kaa feemasa keenya jaanii si jala hiriira. Yaa salaam. Laa abboon akkas jedhe jiru dastaa duuba deema rakkoon hin jiru. Laa laa laa, dirqama gosa namni hiriira wanni isin barbaachisu haayilaandii ka sii qabu ka birooti. Ka salaam siin jiru ka birooti. Ka boorsaa sii qabee deemu ka birooti. Sikistoo maal jaaniisa uummata haayilaandii fi boorsaa namaa qabu sanatti himaa. Uummata sikisteeroo ta'e jechuun nama garaagaraa hedduutu sii qabee deemu waan ta'eef sin barbaachisu sanii. Hayi warra dhiisi amma dubbadhu. Akkami jirtaati nagayaa? Waa'ee antana quba qabaaree an akkuma nama normal biyyaa bahee gaafa akkasitti akkasumatti deemee galuu fi deddeemee an tana maaliif beekarra? Eenyu ati moo? Ati hin beektu haa, ati hin beektu ta'a garuu warri biyyaa akkasii miti haa. Warri biyyaa saffa jeessi eegaa bar maal taateeti? Laa ilaaha illallah. Galuufiin deema jeeti mee galuufiin deema akkana akkana jeeti moo beeksisa wayii viidiyoo takka dalagii gadhiisi mee torbee kana keessa galuufiin deema akkana akkana mee warri biyyaa na eegaadhaa jettee wallaahi anaatu si eega wallaahi guyyaa akkanaan dura baheetiin si eega siin jee namni akkan hiriiraan si dhufa bar hiriiraan eerpoortiin guutamte. Fedhii isaa bal'aati fataa jennee jechaana. Qinqii hin dandeenyu. Gallee akka duraan anam Akkas godhi achi. hin danda'u galee akka duraanii taphadhee fataa jedhee achi seenee as seenee manaa manaraa godhee deemuu fedha malee akkas akkas ta'ee nama jala fiigan san hin jaaladhu. Hay ati bara osoo quban qabne wallaahi yoo ati sapiraayiziin godha jettee osoo nama takka hin himne qabba jettee dhuftee hoo namni bakka kanaa dhufaa samiirraa dhufaa dachiirraa dhufaa inshaallaa namuma si jala deemu kana agartaati. Nama 100 yoo akkam xiqqaate bakka namni 100 si jala jira jee yaaddeeti sammuu tee keessatti isaa bada waltu. Yoo gaa himtee dhufte 1000, 2000, 3000 akkuma bakka TikTok irraa kana jeeti isaa bada waltu. Qabsaa makaasee jira bakka gaasa. Way garaan na dhukkube wallaahi. Dhugumaa bar. Guyyaa takka nama. Uummanni Arabii gaagarii. Fuutee ol na darbite hoo. Eenyu ol si darbe? Guys, inni ibsaan biyyaati akkasii dhufadhee dhufa. Hafee jiraan maal jechuu laala akka gootuun siim akka namni si jala hiriirree yoo feete. Akka gootuun siim akka namni si jala hiriirree ni feetaami saayibboota kee warra hojii jirtu sitti himtu. Warra silaa biyyaatii sitti himtu. Caluma jetteeti ija guduunfattee laxxeettee dhufte gizee dhufte eerpoortii buute. Eerpoortii irraa kara biyyaa namni takka dhufu jirtaa dhufti hin jirtu cal jetteetuma ganda sii buute surprise uummata goota. Hoggaa san namni takka si jala hin deemu. Sanii ala dhufutti hin jira jettee tureemtee. Tol seente asibatti faamilii kan kee faazarii maazarii kan kee dhufte itti ol seente akkanatti. Achuma gaggaba wallaahi. Nyaara si darbanii dhufte malee nagahaan hin dhufne si jedhu. Nagaan eeyyiwa. Darbamtee dhufte malee nagahaan hin dhufne silaa nagahaan dhufte himtee dhufte. Silaa himtee dhuftaa maal feetan faa jettee waa fiddee dhufta faa siin jaan dhuguma wallaahi. Ati gaa akka namni si jala ni hiriirre akka namni ni saftee si neene yoo barbaadde akkasuma dhufta maaltu siin jedhe. Ay warra miidhamaadha sitti mooyya gaggaba sakattedhan sila amma wallaahi karreetti ol seene maal taate gaame asiban waggaa 8 bara koo hin argin. Warra meeqa akkasii gaggabee jira gaa warra namaa namni osumatti himin akkanuma satatti jaaniitti ol seenanii gaggabee ka meeqaa jira ilma namaa ka gaggabee haati abbaan akkasi calte. Wallaahi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ati akkasitti gizee dhufuuf deemtu itti deemtee dhufta. Hay an baalattiin deemu deema nalleen gaafatu jeetiin bar akkami dubbiin tun jeetiin yuutuubii kiyya irratti gadiin dhiisaa tiktook irra gadiin dhiisaa siin jeen turre. Ay baale deemu waan deemte si seeyyu malee an hoteela kana duuba argina. Kaniin baalee jiru seete baalee hoteela bareedaa dhaynee bar gaafa takka gaafa dhaynu tokko jira abbaa daamaa kajaaniin tokko jira. Kanuma fakkaata dhugaa keessa. Maal jedhama waggaa 9 maaltu godhee miti. Waggaa 9 hin geenne waggaa 9 eessa gahami. Barri kun 2025 seenne haa jennu. Bara 2016 9 guute amma akkam? Bara 2016 ji'a afuraffaadha kan bishaan ji'a afuraffaa gara guyyaa 17 giriinsi. Masri ji'a 3 moo 2 taate. Kanneen 5 9 guute 9 guute dhiis bakka subhaanallah. Masrillee teessee? Masri ji'a 2 moo akkana taa'e hin turre. Akkami Masri bareeduudha silaa amma an dhaqe silaa amma niin dhaqaan jechuu fedha. Silaan dhaqe akkami haalli isin akka duraanii bakki ammaa garuu garagara. Sa'aatiin wajji jirru sanitti Oromoon illee hin jirtu jedhe. Oromoon dilas hin jirtu. Asliin faanni jirani gaafa sana. Laa hin jirtu obbo nam tokko hin jiru kunniin. Asliin eegas booda dhaqe. Warra booda dhufee jarri warra ergasii dhufan malee yeroo keenya san Oromoon nama qubaan lakkaa'antu jira bara sana. Amata meeqa jette egaa ama 8 jette moo? Beeka 9 8 bakka. 8 umrii nama takkaa jechuu bara. Umrii nama takkaa. Namni si boodaa dhalate guddatee jira. Ka si boodaa dhalate gaafadhu warra keessatti. Ah, ijoolleen teena cuccuucceen tanu dhiisnee deemnee waan biraa fakkaatti. Egaa ilmi namaa ammaan tana dhalachuu qofaan nama dhiba guddachuun dhufee jira bakka. Nama saalfachiisti yoo malee amma guddattee areenni kun hagana ga'a biraa gadiin kiyya tokko faa subhaanallah. Ibsaan amma Biyyatti dafee guddate. fakkaata biratti wayita akkaan na laalan. Eegaa biyyatti ilmi namaa dafee guddate. Areeda ba areedaa godhee bar. Biyyatti fi biyya namaatti takkaa miti. Akka fedhe biyya namaatti xiqqaachaa deemta. Biyyiin si xiqqaatti. Biyya keessatti maaliif akkas ni beektaa? Garaagarummaa. Cinqii keessa seennire amma kun. Abboon irraa bahe. Kinoo hin bahin jedhaa jiranii yonduum daggaafee argadhe hin bahu. Nun diigira bisaa bultii nun diigira. Osoo kiyyee galatoom hin bahu. Maakiinaa yaamaa hin bahu. Bultii nun diigirii bahe akkuma. Hin bahu. Akkuma keessaan haasofnaa bahe. Hin bahu. Kiisi maal egaa? Hin bahu. Maaltu si qollofe? Hin bahu. Dhaabadhu piliis piliis jedhiin baa bakka. Hassaaba qayyarte isaa? Hassaaba qayyare. Amma hinduum caan godhe qayyare. Birriin homaa hin jirani bahe nurra. Waa agartee isaati mana keessa. Rakkina kee mootummaa si ilaalaa bahii. Sitti qaraaru. Arba'iin anuun bo'an amma. Hikma. Wayii Hikmaachin. Ibsaachiin wayyee. Yixu. Bayaame jedha jedhe. Hikmaa bar gaafa gooliin akkasi galchisan waan jechuu dhabdee bar. Deemacha woo akkasitti iyyinee iyyinee harka qu'ee harka qu'ee harka qu'ee. Maa shartattee hin bu'in si dhuftee ati. Shartattee maal bu'aa yaa feeruzaan jeeni bar ibsaan galchuu qaba jedhan na dhaabbanneetiin. Maa dhuftee suun jedhirree akka Ronaaldoo. Maal garamiin isaa? Ati dhuftee bar dhuftee misi. Maal garamiin isaa uummanni kana kaameraamaanni kan kun namu bakka jiru viidiyoo ma waraabuuf fiigani. Baga gammadde naan hin jenne isitti na dhufte fedha san. Awwa siin jedhee uska. Jettee himaa? Siin jedhee. Ee akkas jedhu bar waan adda achi dhaabattee adda achi wuu jettee iyyitu wayii takka ishee maraattu takka. Sagalee ni qaba iyyuu si erga. Ililtaan kan kee kan ajaa'ibaa tambu. Sila alaa ergime. Hin jira si erga. Kan shamara hoggaa dhufuun qophaa'aa jettanii taphatta. Ka akkami? Ka miilati moo ka harkaati? Kan miilaati. Hin taphadha malee. Hawwataa fedhii malee nan kolfisiisini amma. Isin gara dhugaa qumxan dachaasanii taphattanii. Ani akka galchuu ufitti amana 100%. Really? Yaa. Hin beeka. Ni beeytammaa beekuu qabdas. Hin taphattaa asii beeka. Lamaaninyawum sitti haa tolu. Wallahi ganam dalagaa deema baawwee damma bakka. Ka duraan. Maappiis rakkoon hin jiru. Dhagaatti siis. Jechuudha. Si baasa moo ba'uu beektareen? Hayi barna dide hiyyaa. Kunnoo deemsi darbee anu. Oromiyaa. Assalamu alaikum ibsa akkam. Wa'alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maali jirta? Maali jira akkanumaan haasaa jira nama waliin. Homaa taphadhu shaashaa jee. Akkami leenca jechumaan hafe moo kakalee sii kannite? Hin kennine akkamiin dagadhe bar wayitarraa ba'e sii kenna naan jettee jechumaan ergasii anillee laayifii dura ba'e. Aboo hin dhiisiniif nu aarsitee beek hin dhiisiniif. Waan seenee fi Roozaa faamilii teessanii TikTok isii silaa akka ol seentee xiqqoo follow gootaniif daqiiquma takka. Roozaan tam. Roozuma teenya tana TikTokii keeti ati beektu sun hin jirtu amma kabiraati. Ol naqime. Roozii takka tokko nagar darbadhu. Roozii Roozii. Kaduraa san akkuma ta'e amma kabiraatiin na jirti. Rooziitu faamilii ibsaa fi maayikii jaalaa. Hin argine waan. Eeggadhu Roozii. Isiifin sagalee ta'uu ol seene. Haarawa Haarawa ee. jechuun kuma meeqa qabdi? Kun oolaa jirti. Eh? Suuraa teetii fitee maayikii qabdi. Ati shamza jaaketaa akkatti irraa qabdu takka. Roozii lambara katabadhu takka takka. Amma 8 8. Rooziitu faamilii ibsaa fi maayikii jetti. Kuno argee Kunoo barroo. 8 8 katabatte. Haarawa maal hoo? Waa irratti kagadhiisuu wayyaa amma follow asirra namaan godhaa jechuudha. Irratti gallakkiste illee bar. Irratti gallakkistee jirti. Haariyaa. Maaltu gube hoo? Gubateellee wanta hin taane heeruma numa wanni jaa amma kanuma godhaafi. Amma yerootiif dura wanta godhan. Guys, follow tolchaani kunoo godheera namni baay'ee nama fudhatu godhani. Follow follow godhaanii lafaati. Ammaa namni dhibbaa godheera. Let's go. Namni 1000 as jirtan kun hundumti keessanuu godhaan ni jiru. Wal bira. Galatoomi soddaa. Oh, alaa tolcha. Maayikii nu fiddu maal irra yaannee jira bara. Maayikii yaannee jira nu fiddu. Ala jirtii barree fi tana waliin haasofanii. Ala jirti. Rakkoo qabu. Wayita dhuftu. Let's go. Follow tolchaanii mucittii sun hin deebi'aa miree maal? Egaa Yoo wanna ni godhan. deebi'a inshaallah. Maal balleessitee yoo Rooziin kan riippoortii dubbattu itti godhan? silaati. Yoo warrummaan Fiidiyoo matee san kan lakkiste fiidiyoo biraatti illee lakkistu hin beekne wallaahi khairumaaf inshaallah. Turjumaana siitii beektee. Eessaan si barreessaa jirti? Akkana jedhi jette. Lakki. Roosii viidiyoo marra gadhiise amma taraa just repost sii goona amma ol deema dhugaa sitti hima malee amma akkanatti namni asirra jiru kun fooloo godhaa jechaa ooluun viidiyoo irra gadhiisnaan amma namni ofiinuu fooloo godha. Okay, kanaanillee monitora kanni fi bakka akka buuna foonii gootu. Sorry rakkoon hin jiru Roozishaa. Buruudaa Hayyee Heerz. guyyaa gaarii. Ayyee Oromiyaa ta'u galatu. Waree ammaal Joorji Joorji Burqaa. Yes sir. Sabaan biyaa? Nagahuma. Sirraa si Nagahuma, yeroo nagahuma. Wanni isaan ni arge aara san argeeti saniif na darbe. Eewwa saniif si darbe screenshot godheera Joorji out jedha TikTokiin irratti. Argee ture asirraa aara saniif akkas godhaa ture. Geemin taphattu laatan? Maal Dumaashiin hin jirtu? Shaa jedhaa jirta? Maal? Naan dhufne. Shaa jechuun Fataa maal jedhama? dhaartanii? Mana fataa jechuun jira. Adduma jira. Jarri mana jira. Adduma. Yoom dhuftan? Jarri addu iftaan re 28. Bor deemtanii miti? Moo iftaan? 28. Ani 28 dhufa. Bakka oola garra inshallah rabbi khayraa godhu bahe. Wayita bahe si dawwala. Inshallah. Ayeesh. Leellisee dubbise hin beekuu si malee kan biraa dubbise. Wayi sirba sanii. Hinaaffaan dhukkuba qalbiiti.